Beera takkaa takkaa if kabaja bijaataa. Bakka hunda yaatanii anamma yeroo baay'ee ni ilaala. Ana reediidha, namoonni miskiinni calcal jedhu kuni arrabaan xuluqamaan. Asliin kabaja fi goosisee deema gisee hunda luchee teetii deemte sharmuuxittii mukaaniif keessa bultu ja'an. Ni kabajji. Naddan qarabeeti. Luchee ta'e akkana quba kaayitaa ilaa wulii. Naataachin. Eenyuufuu namni gajjee isinii wajjin bulu hin jiru. Wasaka beeraa haadha keetii. Gaafa kabaja ati figgoote ansi kabaja. Wallaahi. Yoo ati nan kabajne eessa keetii si kabaja? Kunoo fideen itti sii guuru jira. Xurii teetitti. Intala. Yoonii fi yoo dadhabdan dhalaan dhaggeeffadhaa, dhalaan yaatanii nama arrabsitan, dhalaan kabaja qabdan, kabaja qabdan isin beekna. Dhalaan kabaja hin qabne yoonii fi udduu si oowwitee akka taatu wallaalte. Karaa gabaabaa sitti himaan. Yookaan ijaazaa bu'ii haasittan qaranii. Takka yoo dadhabde hammaama seenii, hammaama maadaamiidhaa bishaan bakka hin jirre hin qabuudha. An dhaamsa gabaabaa sii dhaama. Beera sharmuuxa haadha rawu. Dhaamsa gabaabaa isinii dhaamaan. Bishaan banii tuubboo akkasitti tuubboo ifi qajeelchi taa'e sa'a takka. San booda qayyamtee rafta. Aadaa kalaama akira. Yeruma qabnu yeruma hin qabnu, sa'aan nuti isiniif yeroo teenya gubnee arraba keetiif gamataa qaqqabannee jiraannu hin jiru. Inta ati eenyu oli, intala sharmuuxaa? Hay beerri maal rakkatte? Jaarsa namaa malee wanni sitti urgaa'u hin jiru. An amma nama guddaadha, jaarsa namaati. Aboo beera nana jalaa dhaabbadhaa, rabbii isinuma sodaadhaadha. Waa takka siif hin godhu an amma isaa tanatti. Dargaggeessa meeqaa jira? Dinnaan dhaqii tuubboo fi banii taa'i. Maal abbaa keetii sii haa godhu feetaan? Amma ammaa kana ilaalame, amma ammaa kana wanni as jala yaatee hudduu bantu, wanni as jala yaatee komantii sharmuuxaa barreessitu, beera hudduun oowwite, beera sharmuuxaa. Mee komantii dhiiraa as jala ilaala. Nagaa Maammaduu Abu Masraa jedhanii dhiira teenya nagaa tana maqaa balleessan. Mee ilaala as jala laala. As jala ammuma kana ijaa banadhaa ilaalaa, mee nadhoo hudduun oowwite. Maal abbaa keetii barbaaddaati bakka deemtutti nama jala yaatee hudduu tee kana saaqattee maal isaa? Bar yaa nadhoo, waan inni isiniin jedhu dhaggeeffadhaa. Akka dhuufuu qabachuu dadhabde sanii miti bar dubbii. Afaan qabachuu danda'uu dirqama qabda. Yoo dadhabde hudduu achitti hudduu walitti sii qabuu dadhabdee dhuufuun si harkaa baati. Afaan ammoo harkaan qabachuu dandeessa. Qabi afaan kee. An dhugaa sitti himaan. Dhugaa sitti himaan. Akka dhuufuun as si harkaa baatee yoo gamana sossote brr, yoo gamana sossote brr godhaa deemtu sanii miti. Afaan qabachuu ni dandeessa harkaan. Beera gizee taa'u hudduu qunxuuxee taa'u kana dhageeffadhaa. Kabaja fi godha. Yoo namni isin bara bakkitti wal gahu hin jiru bara. Aamin jii fudhu haa waan hin miidiyaa dhuunfaa kiyyarra gaffidu sii ta'u qeebalii, sii ta'u baatu kuti haasiin. Obsituu itti ilaala, maal obsitee beeyti tun amma ta mukaan ifitti obsaa bultu. Maal abbaa keetii barbaadda tiyyaa? Baraan nadhuma tana mee maal abbaa isii haa godhu? Amma komantii dhiiraa sa'a takkaas jira, waa takka isii waa barreessu nagare. Akka komantii nadhoo tana laalaa mee. Bakki ati itti obsitu bakka hedduu takkaa jira, deemi itti obsi kaa. Maal abbaa keetiin narraa rakkatte? Anna bakka deemtutti hudduu ta'e ana hudduu ta'e dhufee sii qabaa, quba lama. Dhiqi, dhufee sii qaba. Irraa dhiqi. Qomaaxa. Gaafa namni isin kabaje if kabajaa, nama kana tuttuuxanii tuttuuxanii beera sharmuuxa kana warri kuullee maraache, beera sharmuuxa kana warri Kamaal Abdallaa maraache. Kamaal Abdallaa nagaa qaba. Wallaahi laazim. Beera sharmuuxa kana. Beeruma harmallaa hudduun oogute tana ta bakka hunda yaateetuma ilma namaa ka xiqqisho dogongore ka sirraa'uu danda'u gabbaatee maraachitu beeruma harmallaa kana. Maal abbaa keetii si haa godhuu barbaadde? Gaafa namni sirraa. Fedhe yoo godhe bara abbummaan fedhe an amma isin kuni yoo ati dhuftee gabbaatee qubaan feete waan feete goote, maal abbaa keetii si haa godhu fedhe? Maal abbaa keetii si haa godhu feetan? Waa takka siin hin jiru baran. Yoo asii kararra teessee qubaan akka taa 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 jettuu arge, haa jeessi bira kuta malee waa takka siin hin jiru. Waan fedhinnaa kee lubbuun teettee hayyamte yoo dhuftee goote, ana malish daawa naan galchu. Haala abbaan fedhe jireenya dhuunfaa isaa lafatarra gaffidatee waan fedhe yoo geggeesse, maaltu si dakale? Maaltu si dakale? An maal si haa godhu? Moo saphii ati door konfirraa hattee kana qoree sitaa tanaan dhufee an si sirreessa? Moo maal abbaa keetii rakkatte nadhoo? Maal abbaa keetii rakkatte nadhoon gara hundaan na jala yaateetuma na arrabsitu? Asitti irratti haa idaadhu moo maal fete? Hin idaadhu, lubbuun hudduun teesse haa dhukkaatu malee. Maal abbaa keetii feeta? An amma nama guddaa, jaarsa namaati, dhaabbaa na jalaa jee isin kadhadhe, isin dadhabe. Maal abbaa keetii feeta? Ajaarsa namaa malee wanni sitti urgaa'u hin jiru moo sitti mi'aawu hin jiru? Barata korbeessi meeqaa lafa tana jira, dhiirri nagaa meeqaa lafa tana jira. Maal hayyoo teetii si haa godhan? Gaafa jaartii dabaladhuun biraa na feete gaa ana dhufee si dubbisa. San ta'uu baannaan maal hayyoo teetii rakkattee halkanii guyyaa nu yaala deemtee nu arrabsita nuti? Ay, nadhumarraa jiraachuu dadhabne bakka. Nadhumarraa jiraachuu dadhabne bakka, nadhoo bakka dhalaarraa jiraachuu dadhabne. Bakka deemtutti dhalumaatu nama jala yaa'ee nama arrabsa. Maal si haa godhan? Aha. Kabajaan yoo isinii taate fudhadhaa, diddanii kanaa isinii mijjaa. Kun hanqateera zabana kana, qaqallaan kun hanqateera zabona kana. Ani maal ishii dhaaba kanaa achi? Yoo kabaja fi gootan kabaja fi godhaa. Haga atiif kabajjee as kabaja bara. Lafa addunyaa tanarratti haga as ati na kabajje si kabaja. Maal abbaa keetii rakkatte? Innaataachin. Ga'u geessee maarree qunxaala deebisaa jiran, kabajaan kuntaala abbaa qunxa deebisaa jiran irraa sassaaqattee miti. Bakka dhiisaa, bakka isinii wajjin jiruu tana keessan jiruu dhiisaa bakka. Ammarratti abbaan barbaadee lafa addunyaa kanarratti Abiyyiin akka barbaadee muka hudduu nu cabsee nu bulchaa jira. Shimallis akka barbaadee muka hudduu nu cabsee bulchaa jira. Akka barbaadetti ilmi namaa akka barbaadee jiraachuudhaaf mirga qaba. Akkuma fedhe ta'e, akkuma dhuunfaa keessanii isin dillee as jirtan kun nama 200,000 namni si gaafatu hin jiru, yoo haadha abbaa keetiif ijaartaa jaartii wal gaafatu ta'e malee lafa kanarratti namni masuulummaa sirraa qabu hawaasi gaafatu never. Ati eenyu keeti kan dhuftee na jala deemtee waan humna keetii olii na gaafatu? Ati eenyu keeti? Eenyu ati kan dhuftee na jala deemtee jireenya kiyya buutee ana waa gaafattu? Eenyu ati bar? Ati eenyu bar? Dhiirti nagaan keessaafuu na dhumarraa maal ayyoo tiyyaa ta'a? Maal keessii haa ta'u feeta? Bara kana dhibuan. Bakka maal sii godhaan? Hin dandeenyan jireenya keessii sossoosuu. Harmallaa karaa yaatuu fi jinnii karaa yaatuu an jireenya keessii sossoosuu hin danda'u. Allah ni jira, Allah. Yaa Rabbi, naa jijjiiri jireenya kiyya jii kadhadhu. Maaliif sii godhaan? Yoo hoowwite maal sii godhaan? Bakka harmallaan bakka yaatutti na jala yaatanii nan arrabsinaa. Kabajaa fi godhaa tattaa. An keessaafuu dhalaa Harargee na jala yaateen arrabsaan jirtu an. Dhugaa yoo dubbachuu barbaaddan. Dhalaan Harargee na jala yaateen arrabsaan jirtu an. Bakka isin kabajaa, ani lama isin godhachuu hin danda'u. Dhiisaa bakka. I am serious. Haga namni yaa haga isiniif kabajjan isin kabajaan. Bakka dhiisaa, na jalaa dhaabbadha. Ilmi namaa tokko kabajaa fi godhuun dirqama jiru. Hayaatii jettee malaat. Luchee qubni kun itti doome hudduu siitti osoo teessee sa'aa 24 qubaaniif cafeetu hayaati maarreetti. Kana an boo hogga haga namni isin an gaaf tokkon dhufee laal likkii hudduu teessanitti isin himan. Eessan qabdu amma dhalaa moggaan takka osoo hudduu iftumtuu harkaan. Kabaja fi godhaa. Ani yeroo isinii kennuudhaaf hamman takka yeroo isinii kennuudhaaf firiin jiru. Hamman takka yoo ati kabaja qabaattes kabajaan. Harmallaa keessaafuu niqaaba godhattee, maal godhattee, as garagaltee maboodha jalaa yaaqi. Kan jireenya dhalaa if kabajaa, kabajaan haga abbaan ga'u ga'a bakka. An amma irratti bakka nama guddaadha, isinii wajji yeroo hin qabu, nama jaartii qabu na jalaa dhaabbadhu, beera sharmuuxittii, beera bakka dhaabbadhu na ilaa. Bakka na dhiisaa, keessaa ba'a. Waan sii godhu hin qabu, waan sii godhu takka hin qabu. An ammaas jireenya akkasii san yoonarraa eeggatte walitti quban qabnu. Jireenya namni jaartii mana kaayee akkanumatti deemeetuma taanii taan baf godhu san narraa hin eegin. Yoo sanii na arrabsitee, sana haajaa na baasu jettee sanii na arrabsite, wallaahi waan akkasii hin beeku. Boolla seeni malee deemi. Yookaan quba kee ka qeensatti fixatte osoo ifiin tumtuu isaaniif dalagi malee anaa miti. Bakka dhaabbadhaa na jalaa, serious. Kabajaan haga abbaan ga'u ga'a. Bakka yoo ati if kabajje an si kabaja. Osoo maal gootuu dhuftee na buuta. Maal si godhe? Bar namichi taa'eeti live seenee taa'a bar amma luchee ayyoo teetii arraabi as jala dhuftee maal waa barreessitee na arrabsita amma ammaa kana. Bar nagaan taa'a, maaltu rakkatte, ati maal rakkatte? Hudduun si oowwitu deem qeensa dur fi buqqifteef keessaa guuri. Qomaata. Amma ammaa kana maal rakkatte? Kaas jala deemtee na arrabsitu. Wallahi laafii. Wallahi yoo if kabajjan ani isin beeka laal, isin beeka, qeensa hin qabdan shamarreen, qeensi keessan hin jiru. Maaliif buqqee yoo jenne wal beekna, dhiisaa baqa. Wallahi akka namni waa isin hin jiru nama hin godhina. Yoo ati if kabajje, intala yaa nadhoo, yoo ati if kabajje nuti si kabajne, warri dhiiraa haadha teenya jennee si kabaju jira, obboleettii teenya jennee si kabaju jira, jaartii teenya jennee si kabajaa jira. Isin maaliif hin kabajne? Mee naa himaa, isin maaliif hin kabajne? Jamuyyee, welcome. Isin maaliif hin kabajne mee? Eh? Mee takkittii tana naa himaa. Amma namoonni gariin, wallaahi namoonni gariin dhalaa baalagee akkana afaaniin yaatee baalagummaa bakka hundatti komantii nama yaate, namuma jala yaatee nama arrabsu tana qeensi maaliif buqqee beekta? Mana maadaami qeensi irraa buqqee seeta? I am sorry. Waan akkasii sitti hin fakkaatin. Qeensi bakka itti irraa buqqee qaba dhalaa tana. Kuulloo jimma keessa galte qeensi miilaa osoo buna guurtuu irraa buqqee jedhanii miti. Kun warra kuulloo tokko kaa jimma keessa galee achi keessatti waan ta'e jedhan san qeensi osoo buna guuranii irraa buqqee jedhanii miti. Shamarree zabana kanaa ta qeensa hin qabne qeensi bakka itti irraa buqqee qaba namoonni beekna. Dhiisa. Dhiyaatanii bakka hin taanetti laal, bakka hin taanetti nama jala yaatanii nama rarrabsinaa. Bakka. An amma bar tidaarii qaba, nama guddaadha bar. Maali, jaartii tiyyarratti akka isin hidhaachuu barbaaddan moo nadhoon qofti an gaafii halkanii guyyaa na dhibu bar yoon komantii teessan akka arge intalli maal barbaadde numaan jaa. Sitti sin buune, sin tuuyne, bakkuma fedhe haa dhaqu, waa'uma post haa godhu, gamanaan Facebookaan TikTokii waa post haa godhu, YouTubeii dhaqee laalle YouTubeii irra jiraachuun oolummaa komantii rarraba, bakkuma fedhe naa dhufu santalli maal rakkatte numaan jaa. Way akkaan ashitti irra hidhadhu barbaaddii qoy jeetumaan usa. Way. Maal abbaa isii rakkatte an kana dhibu. Bakka dhiisaa, bakka jiruu namaa tana keessaa baha. Waan ati xalabdee deemmattuun seete moo? Bakkuma deemtu ajaja nama kennitee, bakkuma deemtu nama arrabsitee, bakkuma deemtu waan jettu waan jettu. Indee bar dhaan dhiirri bar Maammadoo Abu Masraa jettanii Maammadoo maqaa balleessitan kana. Maammadoo kana. Wallaahi miskiina maqaan balleessinaa. Maaliifi waggaa meeqaas gubbaa jirraa Maammadoo kana jala yaanee laallaa maal balleesse Maammadoo jedhanii maqaa balleessan kun maal jedhe. Bakar kiyya dantaan qabu gabbee viidiyoo takka takka kana utaaleetuma fidu kana maqaa balleessan malee. Faaxee bintil maxbak jedhaniini faaxee maxbaka maadaamii keessa ooltan. Maqaa isii yoom takkaa dhageessan faaxee bintil maxbak jedhaniini. Bintil Islaam jedhanii tamaanee fayqaaba hidhattee asusan no bintil maxbak jedhanii maxbaka maadaamii kana hirkattee maadaamii kan laalaa komantii isiin gootu faaxee bintil maxbak jedhaniin. Si galee? Faaxee bintil maxbak tanaan waa balleessaa jira. Maqaa ajaa'ibaa laala faaxee bintil maxbak. Walitti akka waan maqarxafaan rabbee maqaan faaxee bintil maxbak. Quban qabdan isin maqaa kana. Faaxee binti Islaam jedhanii maqaa Islaamaatiif waa hunda maqaa wajji balleessa. No! Faaxee binti maxbakii jira taa maxbaka maadaamii keessa dhaabattee silkiin tanaami. Maadaamiin dhufte. Amma laalame yeroo baay'ee. Haaloo maadaamiin dhufte yalla. Dhiisi bintil maxbak dhiisi. Bintil maxbak naamusa godhadhu. Yeroo baay'ee namni waan kana gurratti kanneen ilaalan jiru. Maaxaa haaloo haaloo maadaam dhufte yalla. Bintil maxbakii dubbii kana nu balleessaa jira dachee addunyaa kanarratti. Waan qabdan isin. Wallaahi. Laala beeksisee hunda. Mammadoo. Bee abbuma fayyite laali. Maadaamiin na dhufte yalla booda walitti himna. Bintil maxbakii niin barreessi maqaa kana takkaan dhageenye maqaa kana seef naa godha. Wallaahi. Faaxee bintil maxbakii bakkuma hunda yaatee dubbii tana akkana bakka arrabaan yookaan ijaazaa bahu achuma keessaa oluutee maadaam irraa eegaa faaxuma bintil maxbakii dachii tana balleessaa jira. Faaxee bintil maxbak. Faaxee binti Islaam jedhanii maqaa Facebook irratti isin banatu binti Islaam maal maalii jedhanii amma dura waggaa dabre maqaa balleessaa turan tokko. No bintil maxbakii ta dubbii tana takka samii takka alaa jirtu. Amma dilli as tattee tun maxbaka teessi beekamu waggaan takka soofaa tokko maxbaka. Soofaa tokkoon maxbaka tattaa tokko lamaa miti. Soofaa kanarra teessee ni beeyti hundinuu ni yaadatti laal. Ni qisqis jetti laal kofaltee. Soofaa tokkoon maxbaka lamaa miti. Achirra teesseeti maadaamiin ogga dhufte kaatee ceetii. Gizee dhufte xiqqisho achirra miira cabsatte. Komantii takka darbitee deemte. Faaxee miti maxbaka please tattaa. Soofaa keessa sanii arrabaan irra gadi hin taa'inaa. Dadhabumaaf ta'a uff jaarra gad tatta'a. Ni beeyna soofaa tokko tokko maxbaqa maadaamii ka keessa hin jirre hin qabu. Yookaan kursii xiqqoo takka raayyaa achirratti hafuura fudhachuun wanni isiin hin jirre hin jirtu. Asii galee. Kanaafuu kursii teessan gizee irra dheeytanii xiqqisho hafuura achirra baafadhaatuma haa hojii teessan eegalaa malee yookaan ammoo komantii maashaallaa itti barreessaa bahaa bakkuma feetan seenaadha. Waalameen kana seef naa godhala. Faaxeen gaafa isin cinqite quba sii ilaalaa qubni bakka itti irraa buqqee ifitti takka ji. Lammaffaa maqaa faaxee bintil maxbak juubataan takkaan dhageenye seef naa godha. Bintil maxbakii wannummaan dachii tarra yaate badii ajaa'ibaa jirtu. Sii galee. Kanaa jennaan wajjiin safaaxaan godhina laal. Gaafa narraa dhaabbadhu ittiin si diddee gabba ilikiitti. Kabajaan gaariidha. Kabajaan gaariidha. Amma magaalaa tana keessatti Mubaarak callisaadha. Reediin callisaadha. Hamzaan callisaadha. Jarri arrabfamumee komantii jala yaa laala. Reediillee jaartii isaa takka taammanni fuudhe asitti haada jala fidan. Namni gaafa callisaa ta'e wallaahi mee ilaalaa gizee hunda. Mee kun Mubaarakuma kana ilaalaa. Jala deemanii arrabsan. Waan takka wanni yaada dhuunfaa isaa gaffidee marii godhuudhaaf hawaasa wajji jala deemanii arrabsan. Laalaa mee. Ni callisa. Xaafichomee jee callisa. Amma jaartii reediidhaa tana taammanni fuudhe tana reedii saba kanaa arrabsan. Ni callisan jarri. Namni gaafa callise nama jalaa bahuu hin danda'u. Waan ajaa'ibaa laalaa miti. Asliin gabbee soqaamtitti deem luchee teetii bordoo fittu mijaan deemi fal'aana maadamii fuudhii fittu mijaan. Ni sodaatti ni kabajji. Kabajaan maaliif akkas ta'a? Yaa habiibi. Hayyee. Go. Kabajaan maaliif achiin taa'e? Maaliif? Kabajaan maaliif achiin ta'e? Kabajaani yoonuma namni si kabaji kabajii dhiisire. Lafuma nagaa tana an si kabaja kabajii dhiisire. Hay. Ilmi namaa tokko bilisa ba'ee jiraachuu hin danda'u sirraa. An bara gaafa amma.